ayyee waan itti fakkaate irraa dubbachuun dirqama kun itti fakkaatti maal seetan shakkii keessa jira shakkiin an keessa jiru Andu'aalam shakkamaadha akka kiyyatti mikinaatu mucayyoon jaartii isaatii macheen wal bira bulu mee isa biraa kaatee sa'aatii sana sa'aatii sababii isin of darbachuu dandeessee baruu barbaannaa Andu'aalam seeratti nu dhiyeessa mikinaatu jaalalaaf sirbamee fi jaalalaaf sirbuu fi jaalalaaf jiraachuu waladda gola namaa keessa rakkoo hamaa jira namni sooshaal miidiyaa kana ilaala kanaafuu mucayyoon kuni sababii isin of ajjeesuu dandeessee baramuu qabaa Andu'aalamiin bira jirti rakkoon waa rabbii shamarran jaalalaaf waagaan isin kaffalleen jiru waggaa waggaan lubboo dabarsuu jirti እዚህ ነው ህይወትን የማላምናት ወዱ ገዳም አቺ ወራ አርቲስቲ ጃለተማ ፊ ከበጀማ Andu'aalam ጎሳም ዱብሬ ቀነኒ አዱኛም አይዳ ገልገላ ገሞራ ኦፍ ደርቦን ሉቦን ሼ አካ ደርቤ መደነ ዳዳ ገባሶት እንጀው ማቺ ፊ ረዮተን ሼ መራፍ ጀጀብነ ነው Angoo akkuma kan qabnu keessa kiyyaan amanee gabricha rabbii fi ergamaa rabbii ta'uusaa arraba kiyyaan ragaa beera. Garbicha rabbii fi ergamaa rabbii ta'uusaa keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaanis ragaa beera. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله الذي أنقذك من النار الحمد لله ربين أبد جلاتي قرا نجات قرا فينات ربي سبحانه وتعالى سفيدة قالني ربي سبحانه وتعالى هاتو ربي سبحانه وتعالى المنا ما كان سموك إني في جرا سمون المنا ما تفكني نمني أقلي نجا فياك أبو وان نمني دبتو في وان نمني جرو تاء والبكيك أبي dhugaan isaa akka jirtu ofiinuu hubateedha ni dhufa jechuudha inni nu arrabsu maayikii isaa qabatee arrabatti itti afufu inni nu tuqeessu barcuma isaarra taa'ee nu tuqeessu isaa itti afufu nuun immoo bakka teenyuu fi bakka dhaabbannutti jecha rabbii lallabaadha warra islaamummaadhaaf dhufe shahaadaa qabsiisuudhaaf yeroo hunda halkanii guyyaa hojjetaa jira ammallee shahaadaan itti fufaa warri nama arrabsu hundumtuu hin kufa jechuudha inshaallahu ta'ala baga rabbiin gara islaamaa sirbeesiin jedha إن شاء الله نمني تقول لما تهني أقول عافيتي إن شاء الله قرأ في دبي كينات دبينا إن شاء الله عبد الفتاح أبو معاذ إنجرتني السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نجامة إيه نجامة ما شاء الله وليت أن يبقى الإسلام معروفته welcome sinjan ya idoji khasira fi sanif taljira kifata ture baga nyatan baga furtan masha Allah fura iftara lama sini kan rabbini baga islam ma dufte na dufum sinjar inshallah waluman jirra si warsifna him baratta nu warsifta wan baytusi baga islam rabbi si kan baye baga nama waqesu jala garte gara waqayyo yesusin nama gode isa ume sana arralle yesus ingantu yo yesus amalle kan amanne taate islama miti yo muhammadit abraham musa hunda sanit amanne islama miti mashallah baga dufte je ramadana bareda kana keessa dufte torban tokko si jala milike hanga fe galgala kanarra egalte soomana walin soomana ittifufi diqaddu baradu gare keessente baratta sin jedha baga dufte gifti teenya mashallah ana dhufu sin jedhe ayye galatuma rakkoon qabu inshallah عبد الفتاح جرتا جرا ين فترة جرا إن شاء الله بكثير اللي دعاء جرا خير إن شاء الله بارك الله فيكم الفاتح ربي سنرى تقبل الله منا منكم إن شاء الله قلنا بلتكين يا ربي سيعمل كيسو إرجع كنتيتي إسلام ربي سيفري ربنا مجالته إسلام ما كنا كنا إن شاء الله تعالى أتمو إسلام ما سيكين كانتي بردو اتفجدو
islaamummaa kanatti yoo hojjette bakka guddaa keessaa ofiifillee ummata keefillee maatii keefillee furmaata gaarii taata jedheen abdiidhaa qaba inshaallah. Rabbiin si haa milkeessuu siin jedha. Ayyee galatarraa ayyee. Obsineet. Ayyee. Maal laphina hollate michuu achi qool qabna. Maaf si hollata ree? Malam beeka. Malam beeka. Khair inshaallah. Sinis Rabbi si haa qajeelchu inshaallah sin hollatini. Maqaan aljii dandeessu. Maqaa? Maqaan jaallattu hin jiraa? Ofii keeti? Maqaan isinitti tole naa jira. Yaa salaam. Ijoo maqaa maal kenninuuf mee? Maqaa akkamii haa kenninuuf? Isti maqaa filadhaafi. Asmaa, Mariam, Faatumaa, Saalihaa, Zainab, Faatimaa, Madriinaa, Sumayyaa. Yaa salaam. Aywa. Ani maqaa mucaa kootiif jaalladheen jaalladhaaf yoo isheen jaallatte Mariam ka jedhu haadha Isaa alayhi salaam yoo jaallatte jechuudha. Maqaa sana kennaaf. Yoo barbaadde immoo kan ofii ishii jaallattu kan jarrisiin jedhan keessaa filadhu. Ani Mariam filadhee kan. Maashaallah Mariamin baay'ee jaalladha haadha Yesuus Isaa alayhi salaami. Kanaafuu maqaa bareedduudha. Ayyeeshi. Tole. Galatooma. Hayyee gara marii keenyaatti deebina. Obsineet jirtaa? Warroonni Yesuus Kiristoos gaafa inni hidhamu gatanii barani barattoonni isaa sodaattuudha jennaani ragaa fidi inni ergachuuf illee fiigaa ole baay'ee jira. Warri jala teessan isin agarsiisa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa lola keessa dhaqan illee sahaabonni isaanii fidaa kaabii wa ummi yaa Rasuulallah atiif abbaan kiyya fidaa kee haa ta'u fuuldura dhaabbatanii xiyyi jara dhee jara ajjeesa. Nabi Muhammadiin hin tuqu. Nabi Muhammadiin hin tuqu dura dhaabbatanii akka xiyyirri kun hin du'u jechuudha waraanamanii jechuudha. Xalaatonni isaan waraananii barattoota isaanii jechuudha. Kan Yesuus Kiristoos garuu biraa gatanii buuf hin badani. Namni Yesuus Kiristoosiin gatee achitti bade mee akkam godheeti inni ijaan argeera jennu. Sodaa akkamiiti tuuna waaqni isaa asiitti ajjeefamuuf qabamuu jedhu tuumaa jiru hundi isaanii gatanii badan. Gatameen banne warri jettan isin agarsiisa amma sirriitti ilaalaa. Bukkeetti na guddisaame. Macaafa isiniif haa baasu. Isin agarsiisa. Sodaattuun akkasii hin jiru. Barattoonni Nabi Muhammadis sodaattuun turre ciccimoo turanii kan garaa garuu dhiisanii baqatanii jechuudha. Mee baasee isin agarsiisa. Viidiyoo kochi gargaashee. Kajarrib gatanii baqatan laalta amma qoy.